እኔ ታገናኘኝ እኔ እሷን ማግኘት ስለምፈልግ አናግሪኝ፣ ቆመሽ አናግሪኝ፣ አናግሪኝ። ሁለቱን አለያይተህ የራስን ልታደርጋት ብሩኬ ካለች ነው ይህንን ነገር በእርግጠኝነት ታለች። እሷ ደግሞ እንድትረብሽ አልፈልግም። ምክንያቱም እኔ የምፈልግ የእሷን ደስታ ነው። ሰምቶሻል? Mucaan kun sila maal ta'e adda baasee ofiisaatii maal barbaade? Isaan adda hin ba'anii waan illee adda hin baasin malee kun maal ta'e nagaan qabu mooyyuu Iyyasuusin dhalli namaa maal ta'e isatti deemaa jira. Osuma isaan adda ba'an iyyuu walitti araarsu qabama walitti adda baasee kan isaa godhachuu yaalame. Safuu dhabbu. Sababa mucittii sanaatti sababa mucaan Ayimii mucaa Burukee jedha jechaa jirtu iyyuu saniitiinidha. Qabata godhatee akkas godhataa miti. Waan iyyuu mucaadhuma itoo kan Burukee ta'es osoo ta'uu baates illee isaan adda hin baane waadaa walii seenaniiru. Kun immoo maal godhedhaan maqaa isaanii lafan kaa'u viidiyoo 50 meeqa hojjete maqaan isaaniitiin hojjeta. Asanii kaleessa viidiyicha ilaaleera garuu irratti hin hojjenne malee maqaa keenya lafa kaa'ee jedhee mana dhaqee walitti bu'ani. Sababii kanaatiin inni immoo kanarraa maayii bira deemee maayii dhiifaman gaafadheetaniin akka ishiin mana Haymiin natti agarsiistu. Osuma itti agarsiiste maal godhaa? Osuma itti agarsiiste maal godha? Sila immoo viidiyoo oolaa inuma ilaalu osoo dhimma isaa qabaattee qaata dubbistii turte Haymiin. Garuu ishiin Burukee irraa adda ba'uu hin barbaaddu. Burukee biratti gammadduudha Haymiin. Waaqayyo iyyuu adda hin baasiin malee. Inni garuu Burukeen gammadaa Burukee biratti gammadduu miti. Burukeen sobaa jira. Maalidha sobee? Maalidha wanti Burukeen Haymii sobe? Nama mucaa kana gadi teessisuu dhabanii dhugaa akkam nama gubaa. Namuma jireenya namaa gidduu deemtu Waaqayyumti gidduu namaati haa baasu. Waan Burukee fi Haymii adda hin baasiin. Sababii iyyuun mucaan kan Burukeeti jette sanaanidha. Sababii sanaatiin yeroo duraa waan inni yaalaa yaalii guddaa geessisaa ture. Yaa garuu isaa waan naa eebbifamu. Yoo Waaqayyo jedhe malee dhalli namaa wal jaalateedhaaf waliin jibbus yoo Waaqayyo jedhe malee adda hin ba'u tokkos ta'uu hin danda'u. Inni garuu adda baasuu dhaqa ta'ee maal godhamatu argee. Boosdee Burukeedhaan hin qammasne kanatti foola. Dhugaa akkam nama gubaa. Ijoollee gidduudhaan bahu mee maal godhi jedhaan. Ijoolleen wal jaalatu dhugaa qallaalii waa qaban hin jaalatan. Maalidha inni sobee Hayimii? Wanumti Burukee Hayimii sobee iyyuu hin jiru. Mucaan kan isaa ta'es immoo mucaan hin guddatti. Haadhatu guddisa. Gargaarsa malee wanti isa rakkisuu hin jiru Burukee. Malee immoo iyyuu ni kan mucaan ituma kan Burukee ta'e iyyuu waliin hin jiraatu. Sirraa walirraa adda hin baanudhanii waadaa walii seenaniiru. Kun immoo maal godhee deemtu baxaxaxama. Waan dhumti diina gidduu isaaniitti haa baasu malee kan akka gurbaa kana nama aarsu hin jiru. Gidduudhaan bahu yoo jaalate immoo akka Haymii waliin jiraacha waliin jaalatanii waliin jiran hin arga. Maal godhe dheetu gidduudhaan viidiyoo hojjetu Haymii Burukee Haymii Burukee Asan maal ta'e akkas akkas kanuma inni wanti inni hojjetu maqaa namaa lafa hin kaa'u. Viidiyoo kan inni maqaa isaatiin of danda'ee hojjete wayii shaniin guuttu. Garuu kanaan caalatti Haymii waa'uma Haymiiti. Haymiin akkasii Haymiin akkasii Haymiin akkasii. Bakka namni garaan kutatu otoo qalabatii Burukeen Haymiidha godhee fi garaadhuma kutee diina garaa gammachii garaa gube. Kuni gidduudhaan ba'u obboo guyyuma hundaa akkas taate Haymiin akkas taate akkas taate kana taate sana taate jedha. Har'a mootiyyuu maayii bira deemee Burukeen sobaatii jira. Mana Haymiin dhiifama naa godhii mana Haymiin natti agarsiisi jedhan. Inni amma maayiin barrii gaditti deebiste. Bira ga'uu ga'eera. Argachuun koo hin oolu inuman argadhaa viidiyoo akka waliin nu abdiin qaban. Wayyaadha koo. Viidiyoo isaa inuma ilaalu garuu isaani isaan waan isaan dhiisanii fi hin beeku malee. Guyyaa tokko harka Burukee galuun kee waan hin oolle jedhi. Waan hundumaaf iyyuu maal inni kun kan garaa hin kutanne sila safuudha abboo. በጣም ብዙ እኔን ለማስከፋት ለማስደበር ሞክረዋል። እኔ ግን የሆነ በቀላሉ የሆነ የምሸበር አይነት ነገር ምፈራ አይነት ሰው አይደለሁም። በእርግጠኝነት ሀይሚ እንኳን ብታገኘኝ እኔም በስነ ስርዓት እንደምታወራኝ እርግጠኛ ነኝ። Sirumaa immoo sargitee ganaa si waliin haasofti. Isheen Burukee waliin malee hin deemtu iyyuu. Burukuu waliin dhufti iyyuutuma argitees. Yoo akka carraa Burukeen osoo mana hin jiraatiin akka carraa argite malee garuu harka Burukee harkatti waa ta'uun kee hin oolu. Otoo ijoollee kana dhiistee jireenya mataa kee jiraattee gaariidha garuu. Dhugaa. Usuma mucaan kan Burukee ta'e iyyuu isaan adda hin baane. Wanta adda nama baasu hin jiru. Jaalalli jiraannaan namni jedheef miti kan adda bahu. Kan wal fuudhe iyyuu waggaa meeqa taa'ee nama walitti deebi'a. Isaan kun immoo ganaadha, ijoolleedha. Waanumti adda baasu iyyuu hin jiru. Har'a ka'anii miti isaan kan wal jaalatan waggoota baay'ee waggoota lamaaf iyyuu osoo jaalallee waliin dhiyeessin akkasittiin ta'an. Har'a isa jaalala walii dhiyeessanii adda ba'an mitiiti. Maali mucaan kan of hin barre dhugaa Yesuus. Maal godhe daa'ima hin dhiisu? Anumaaf iyyuu jabaadhu amma booskee argattutti gadi hin teessu waanta ta'eef. Safuudha kan kee.